Ayyee kanaaf isinii sirnatu sin gabroomse sirnatu sin dogoggorse ni barattu ni fooyyoftu foon keessanirraa dhimma hin qabnu sin ajjeesuurraa dhimma hin qabnu yakki sin nurratti dalagdani sin irratti haa dhaabbatu nuti deebinee yakka fakkaataa sin dalagdan sin irratti hin dalagnu siniin jechuutti jirra. Kanaaf harka kennadhaa kan siniin jenne uummati yoo sin qabe aarii guddaa sin irraa qaba hadhaa guddaatu keessa jira waan ta'eef nu bira yoo keessan garuu rakkoon tokko iyyuu hin jiru kunoo akkuma amma teessan kanaa jechuudha. Hanga dandeessan dhukaastaniittu kaayyoo keessanii baga dhukaastani rakkoo hin qabu. Yeroo garuu ilaallatee haalli garatti deemu hubatee namni of hin oolchine sun wallaalli irraa dhumaa isa sanaa jechuudha. Of oolcha harka kennadhaa hin dhukaasiinaa warri dhuftan warri dhufuu dide garuu birmannaan dhufeefis hin jiru hin oolles gamnaa jechuun sun sirna hunda keenya iyyuu gabroomsee jiru sirna nu gabroomsee barnoota nu dhorkatee hojii nu dhorkatee immoo hojii waraanaa immoo nu banee waraanatti nu naqe sana siniin achitti sin naqe sana isa sana buqqisuutu waan kana fura malee isiniin asitti kumaatamaa nu ajjeesuun waan tokko iyyuu Oromoof bu'aan qabu sanas hin jijjiiru. Kanaaf harka kennattan lolichi itti fufa obboloonni keessan kaanis jiru wareegamiinaa wareegamni keessa wareegama miti duuti keessan iyyuu du'a keessaa du'a sareetii awwaalcha dhabdan miti asitti reeffa meeqa argitan miti magaala keessatti uummati reeffallee awwaaluu dide humnaan awwaalaa jedhe maaliif reeffi achi keessa yoo ture rakkoo inni uumutu jira fayyaa irratti rakkoo inni uumutu jira sadarkaa sanatti mootummaallee immoo mootummaa kee hankooti itti ati tiksitullee sin oolchine kana birmannaallee sin ergine kana duuti ati duutuuf hin jiru saba keef du'i qawwee sabatti garagalchitee dhukaasaa jirtu sana garagalchiiti sirna si cunqursetti garagalchiiti qawween suni qawwee sabaa haa ta'u siniin jechuutti jira. Kanaaf turtii nu waliin turtan sintu murteeffata ofitti jabeessuus laaffisuus harka keessan jira sintu harkaa qaba sana. Kanaafiyyoo hanga bakka sii kenninu maatii keettiin si deebisa tokko kee jechuudha. Maatii kee bira hanga geessutti turtii as jiru ofirraa laaffisa. Waa hundumaanuu akka gaafatamtetti akka qaceelfamtetti qajeeliitii yeroo as turtii keellee gabaabsi. Walubanna akkaataa kanaa waliin turraa hiriyoota keessaniif waan dhaamtan yoo jiraate namni dhaamuuf ifeetan yoo jiraate lolli kun itti fufee deemu kana keessatti immoo mootummaa tortoree jige oolchuu hin dandeenye kana keessatti du'a saree akka hin duune waan dhaamtanii fi dhaamaa fi yoo fedhii qabaattan dirqama hin qabdan fedha keessaniin jechuudha. Tole galatuma. Eenyuti maqaan kee? Duraan dursee maqaan koo Saajiloo Naanaa Ismaa'eel Mahammad Nuurin jedhama. Maqaan koo Saajin Olaanaa Ismaa'eel Mahammad Nuurin jedhama. Dhalataa godina Iluu Abbaaboor kanan ta'e. Qacarrii kanatti yookaan gara dhaaba kanaatti dhaabbata kanaatti kan itti gale bara 1998 jechuudha. Kanaaf 998 akka lakkoofsa biyya keenyaatti jechuudha. Kanarraa kaasee yeroo sanatti dhiibbaan amma kana gamaaf gamanaa jiraachuu baatu umurii sanatti waan adda ta'e hin beeknu. Erga gallee booddee jechuudha kan siyaasa barreessu. Ana amma kakootti erga galee baree qoqqooddaa kanallee barree walumaa galatti waa'ee waboo nama hin beekneef himuu barbaade mal waa'ee waboo ga'umsa waboo viidiyoo kanarraa ilaaluudha jechuudha. Kana laaltee mirkaneeffachuun kan humna addaa poolisii Oromiyaa kan poolisii Oromiyaa kan raayyaa ittisa biyyaa dhalataa Oromoo taatee utuu beektuu gara saba keetti galagalte yoo jiraatte
Kanaaf walumaa galatti wanti jechuu barbaadu maayini rakkinni itti nama galchaa. Namni rakkataan taane tokko gara kanatti hin dhufne. Jireenya maatii, jireenya isaa mo'achuudhaaf jedhee dhufa. Gaafas dhufu siyaasa barachuudha namni keenya. Anarraa kaase. As keessatti immoo akka paartii ODP isa duraas ta'e PP ammaas dabalatee kan wayyaanee duraatis isa ammaa kana PP ammaa dabalatee nutu rakkina itti ooluuf dhufe malee gatii tokko namni isiniif qabu hin jiru. Warras jirtanis warri carraa viidiyoo kanaatiin na hordofuu dandeessan jechuudha. Kanaaf walumaa galatti dhiiga keenyaan, lafee keenyaan, lubbuu keenyaan teessuma of jalatti eeggachuu irraa kan hafe argineerra jechuudha. Bakka ilmaan haadha hiyyeessaa itti coranii, itti funaananii, ittiin dararan godhameera jechuudha. Walumaa galatti. Kanaaf hubannoo qabaanne yeroo qabnutti hubannoo qabaanne arginu malee hin amannu isa jedheen turreera. Anama hankoo kana. Keessa keenyas wanti jiru hin jira jechuudha. Erga dhuftees hojjettee hojjechuu baattee mana kana keessatti dararaan walumaa waliin godinaan wal filachuudhaan ejjennoo hojjetti qabdu irratti hinaafuudhaan wantoota adda addaatiin kan itti wal hacuuccaa mana hacuuccaa isa tokkoffaa jechuudha. Yeroo humna addaa jedhamee amma dhufe kana wanti addaa kan nutti dhufe yeroo itti wal hacuucanii fi nama gandaaf ollaan wal funaanan jechuudha. Kanan bare. Akkasumas sadarkaadhaan amma qajeelcha koomishinii humna addaatti leenjisuudha baqa. Nama lakkaa'ee amma na gadi yaase ga'umsi kunoo argina. Leenjisnees argina. Leenjifamnees argina. Kanaaf maatii hiyyeessaa walitti funaanuudhaan qaawwaa rakkoo fayyadamuudhaan teessuma of jalatti eeggachuun jala muree namni kamiyyuu dubbachuu danda'a. Namni kamiyyuu. Kanaaf rakkoon akka keenyatti nuun fudhannu erga kana hubanneeti maa dursinee waboon deggariin kan sammuu nu gochuu. Ati maqaa keenya naan jette Saajin Olaanaa Ismaa'il. Saajin rukutamtee qabamte miti. Eeyyee. Mee madaan kee. Rukutamtee qabamtus harka kennattee eenyu si yaale? Waraana waboo hoogganaa yeroo sana jiru qajeelfama darbee fi deeggarsa walii godhame walumaa galatti miseensa irraa kaasee amma hooggansa olaanaatti galatan dubbadhee fixuu qabu jechuudha. Kanaafi akkan rukutameen miseensi kun agatee deemina. Naa hidhuullee hin dandeenye. Garuu ergaan boojame booda kan waraanni waboo akkasittiin naa hodhisiise talaallii gahaa argadhee guyyaa 3 buleetanni akkasitti yaala argadhe jechuudha. Eessa jirtaa kollee kan namni hin beekne. Kanaaf abdii tokko irraan qabu. Kanaaf erga dhuftanii hoo qabaan sinii taasifame. Erga dhufnee bishaan miidiyaa duraan darbeerraas viidiyoo ilaalurraas wanta dirqisiifamanii akka itti dubbatan nutti himuu jechuudha. Asuma yeroo ergaa cimaa tokko dabarsuu barbaade. Dirqisiifameen dubbadhu. Isan argeef qabatamaan waan naaf ta'e qofa. Utuu waa miidhaa tokko yookaan hanqina bishaanii, hanqina nyaataa nama nyaanne lakkaa'ee nama yaadatee nama nyaachisa jechuudha. Anumti kun dirqama haasofsiisu isa jedhuun beekaa jechuudha. Amma garuu qabatamaan arge hin dogoggorina. Carraa viidiyoo kana ilaaluu kan argatte waraanni humna addaa ammas irra deebii of yaade. Carraa argatteen waboo deeggare. Fayyaa ta'e. Galatooma. Kan bira namni madaa'ee as keessa jiru kan biraa eenyu?
Kamadaa dhiqaa tura nama. Ati eessa rukutamte abbo? Mataa si baqaqseen. Hodhamee? Mee? Ka jedhame. Keessan seenne miti? Oolteetta? Haaya. Maal jettati? Eenyu maqaan kee? Konstaabila Shannaafi. Marsaa kam leenjiteeti? 31ffaa. Ayyee. Eessatti leenjite? Bulaa. Hangam leenjitan? Marsaa sadii galle. Marsaa jalqabaa ji'a afurii naannoo torbee lamaati. Kan ji'a afurii beera. Marsaa lama torbee tokko seenatti marsaa sadii seenne. Waraana bilisummaa Oromoo biratti dhuftee akkasittiin madaan keessi suphamee as jiraachuu yookaan immoo osoo hin qabamne ta'ee jechuu gidduu mee garaagarummaa jiru warra kaaniif ibsuu hin ta'e. Amma gaa duraanii waraana yooboo jedhanii akkasitti viidiyoo lallaasifnu wanta dirqiin isaan dubbisan itti fakkaata yookaan immoo waraanuma kana uffata jijjiiranii sibiilii dhaabanii waan haasoo sun itti fakkaata. Garuu amma ifaa bilisatti hin arga. Waraanni yooboo garuu yoo nama qaban hin jedhanii nama qalaa. Sagal simura, sagal sijjeesa jedhan. Garuu waan akkasiin agargar gaafa qabamneeti jalqaba irratti qabamne hin kaane nu nyaachisanii baasanii dura ammoo isa rukutamte maal taatanii ni wallaan geessanii. Dhalataa eessaati? Dhalataa eessaati? Ani dhalataa Shawaa Kibbalataa Aanaa Qarsaa Maallimaa. Qarsaa Maallimaatti deebitee galuu hin feeta? Hin feeta yoo si galchine? Yoo si na galchitan? Maatii keetti si deebisnaa jechuudha. Kanaaf maatiin kee viidiyoo kana laaluu maal ittiin jette? Yoo isin ajajii malee hojii kana hojii mootummaa kana gonkumaa hin fedhu. Hojii mootummaa ammaa fixatte kana booddeessa. Namoota garuu galuu fedha garuu. Galuu hin feeta taanaan si galchina maatii keetiin nan dhufaa jette jechuudha. Haaya. Waa jechuu feeta kootu. Hin qorreeta ammayyuu miilli ibboo. Sagalee Saajin Jawaar Umar jedhama. Kan jirru Darargee Kaya mul'ataati. Saajin Jawaar Umar jedhama. Kan inni irraa dhufe iddoo Darargee aanaa gaara mul'ataa irraa dhufe. Hojii poolisummaatti gamana dhufe. Waggaa gamana dhufnu waggoottu asii waan inni godhaa uummata daraa maal jechaa irratti nu gorsaa ture. Waggaa uummata darartuu sin agarre. Maaliif waggoon uummata darartuu sin agarre yeroo ammaa kana kunoo akkuma isin ilaaltanii agartan kanatti dhukaasni irrattis banamee ture injifachuus hin dandeenye keessaa baanee bakka bitteen nuufnetti yeroo ammaa kana qabamnee harka woboo gallee rukutamnees yaalamaas jira. Yaala gaan nu godhamaara. Gara nyaataatiin gara bishaaniitiin waa baay'ee nu godhamaa jira waan ta'eef kana warri caakatti hafanis miseensi humna addaa osoo garana dhuftanii odoo miidhamne odoo hin cabne harka hattanii osoo jiraatanii gaarii jechuun natti barbaade gama mootummaatiin dhaamsaan dabarsuu qabu tokko dhaamsinaan dabarsu maali eegaa qeellam kana nuuf dhiyaatu nu faaya booda eegaa dhufaasni irratti banee booda maaf dura qabu dhabanii mootummaan biyya bulchuu eegatee waraana hanga keessaa guuree ol yaasusan asitti maaf dhaqqabee maaf nu awwaalin akka humna addaa harkaa qaba meeshaatti kanneen hojii akkana eegan uummata kana eegan jee eeggachuu nu faaya booda maaf nu awwaaluu dhabee maaf nu dhaqqabuu dhabee kuni rakkoo guddaa waan ta'eef nu Oromoos ta'e Oromiyaas tokko taanee hojii akka hojjennu jechuu barbaadanii gama biraatiin ani yeroo ammaa kana gama tokkos miidhamullee yaalamaas jira hangaan isin bira duruun hin tura san booda qajeelfama isin naa kennitaniin gara maatii biyyaatti jiraatu barbaada jechuu barbaada. Ayyee mootummaan kun egaa humna keenya as jiraa jedhee dhukaasa sirri banametti gargaarsa nuu gochuu didee jettee mootummaa himatta ammallee haa ta'u warra kunoo akka kee seechi kaampii keessa jiru loletti adeemaa jiru kanaaf maal dhaamta? Ani kanaaf waan dhaamu tokko kan irratti ta'e kun isaanitti kan ta'an dhukaasi takka odotti hin dhufaane wayin harka kannachuu wayin gara galu. Ajajaa turte ajajaa dhumaati. Ajajaa soddoma gaantaa jechuudha. Gaantaadha. Kana waan jechuu barbaade. Humni kee as keessa ka jiru jira ka boojjame. Eenyu fa'a? Ayyee mee humni isa jala turtan? Kan wal bittinnoofte mee kaa'ime
Maa sodaata. Haya. Kana. Kootu. Kootu sadan lamaan. Taa'e asuma hanga okkoltuttuu yeroo fudhatta. Taa'e. Ati isa jala turte? Eenyu maqaan keeti? Gimbii. Atoo? Maqaan koo Darajii Heluu jedhama. Kan godina Shawaa Kaabaa. Aanaa Hidhamuu Abuutirraa. Hidhamuu Abuuteerra. Ayyee. Gantaa isa jala turteeti? Gaantaa isaa jala fudhachaadha. Hundee mana nagalle jechaadha. Waan reefu waggaa tokko tarkaanfanna. Innis haala dubbii sobaa kan guutamedha jechaadha manni. Waraanni mootummaa kun dubbii sobaatiin guutame. Wantoota namni tokko hin hojjenne waan namni tokko raawwatee agarsiisne raawwateera jedhee kan dubbii sobaatiin sammuu namaa dhoolchee gadi qabudha jechaadha. Ka sodaachisee nama bulchuudha jechaadha. Innis immoo waraanni woboo kun akka waan biyya hin jirreetti akka waan saba biraa ta'etti ka odeessaa turan jechaadha. Odeeffannoo guddaa nu kennan. Kanarraan amma immoo erga wal agarree wal arguun keenya har'a jechaadha. Kana dura wal agarree wal hin beeknu wajjin haasofnee wal hin beeknu ka gooticha jechaadha wal hin beeknu jechaadha. Gama isaaniitiin namoota baay'ee wareegameera ka jedhan illee iddoo kanatti agarree jirra. Ka gabaasa sobaatiin odeessaa turan jechaadha. Iddoo kanatti namoonni isaan akka jechaa turan sun nyaata nuu fidanii nu kabakabanii bishaan nuu fidanii yaadan nu bira dhaabbatanii nu jajjabeessanii aga biyyaatti isin gashina jedhanii warra nu bira dhaabbatanii jechaadha. Nama wareegameera isiin jedhan eenyu fa'aa argite obbo keessatti? Jaalmarroo ka jedhan isaan kunoo nu haasofsiisa jiran fuuldura keenya dhaabbatanii kana dura wareegameera jedhanii aga reeffa isaa boolla keessa baanne jedhanii haasa'aa turan. Qabatamaatti jaalmarroon qaamni isaa kan rukutamne rasaan tokko dhoofne ta'e harka rukutameera ka jedhamaa ture. Harki isaa fayyaa ma qaba miti? Harki isaa fayyaa kan maddoo tokko hin qabne jechaadha ka argaa jiru. Kanaaf dhaamsa nan dhaamu jechaadha. Waraanni akka keenyas ta'e qeerroon jirus osoo miidhaan tokko irra hin gahin osoo miidhamuu hin barbaadin amma jalqaba irraa hubannoo nurraa fudhatee jechaadha. Akkatti nuti mootummaadhaaf osoo dhaabbannee jirru silaa mootummaan tokko eega si jaalate eega si dhaabbate qaamni kun Oromoo isaa ta'u Oromoo ta'uu isaa didu gaafa Oromoo miti eega diina dheesii qabate hunda dabalataa si dhiyeesse silaa qaama kan sirraa akka deebisuu qabu dhimma keetti sirraa hin qabu. Haasaan garuu achirra taa'ee waa hedduu dabarsa jechaadha. Kanaaf wanni dabarsuu barbaadu gabaabumatti namoonni akka keenya qeerroonis ta'ee namoonni hubannoo fudhanne nurraa hubannoo fudhattanii osoo qaama Oromoo kanaan Oromoodha isaanis Oromoo nus Oromoodha warroonni hubannoo fudhattanii osoo walitti dhukaan gara hundaanuu marfamee jira jechaadha. Iddoon boojamee jira warreen boojamee jira. Kanaafuu osoo dhukaa tokko itti hin banne harka keessan kennittanii nagaan namoonni itti dabalamuu barbaadan isin simatanii itti dabalamtee wajjin hojjechuu dandeessaa. Kanarraa nafe mootummaa hojjedhettee ammaan booda akka lubbuu kee hin dhabne sin jedhaa galatooma xumure. Ayyaa ta'e ta'a. Waa jechuu barbaadde? Haaya. Tole. Sila xinnoo warra kaaniif carraa akka wal godheef ta'e. Keessattuu namni lamaan gidaamii irratti gandattii maqaasii abboonnoo qomaata irratti jaalmarroo ajjeefnee irra jettanii guddattan san. Ni guddatanii? Guddatan irrattuu reeffa nama du'ee kan hattee baastu tokko seera uumamaatiin gaafatamta lammaffaan guddina ittiin guddatte kana bakka ati keessu laata. An deebi'een dhufu silas. Yoon fayyee dhukaasuu danda'e itti fufee ababoo bira hin jiran. Yoon galees waan fidduun qabdu. Jabaadheen ofirraa si qoladha. Argee waboo duukaa rirree si qolachuun dadhabu waan ta'eef kan jedhu xumurratti gochuun barbaade. Fayyaa ta'e. Haaya. Furdaan kun eessaa dhufteeti?
Ajajaan as keessaa tokko eenyu? Haa koottoti. Eenyutu maqaan kee? Saajin dabalee waan jedhan jedhama. Dhalataa eessaati? Dhalataa godina Wallagga Lixaa mana sibuu magaalaa Mandii. Mandii bara kamii itti dabalamteeti? Ani bara mana kanatti dhufe 2006 jechuudha. 2006. Ayyee eessatti leenjite? Sanqalleetti leenjii jechuudha jalqaba leenjii jalqaba. Poolisii idilee? Poolisii kora bittinneessaa. Kora bittinneessaa turte? Kora bittinneessaa tureen achitti leenjii ba'ee godina Qellee Wallaggaan dhufe achirratti hojjechaa turre Gidaamirran ture jechuudha. Gidaamirraa kaanee ammoo gara Naqamtee gallee jechuudha. Naqamteen gallee deebinee Awwaashiin gallee achis baanee leenjii dabalata leenjii cimaa jedhame fudhannee. Leenjiin cimaan Leenjii cimaa jedhame leenjii amma loltummaa kana wajjin deemamte jechuudha leenjii cimaan keenya. Kan yeroo sana fudhatamee baay'ee cimaadha jedhame sun isa ammaa kana waan deebisu miti jechuudha. Afaaniin jechuudha kan isaan cimsan. Akkuma amma afaaniin cimsan kanatti asumatti illee olola adda addaati isaanii kana fuufanii jechuudha kan gara waraanaatti nama erganii. Wanta ol madaalallee akkasii amma jettan madaalaniin ergan jechuudha. Haala lafaa haala maalillee madaalaniin ergan. Dhaqee lafa akkasii jira ati reeshina qabda inni reeshina qabu. Inni uummata isaa nyaata jedhu kanarra garuu nagarre kan kanaafu deemi jedhama istiraatiijii lafaan ilaalamu maaliin ilaalamu yoo akka amma dubbiin akka kana cimtellee namni amma guyyaa sadiitti anama fakkeenyaaf isa gaafa sanbataa kanama baane qursii nyaachuuf baane dhufanii kaambii weeraruutti ka'an kaambii addaan rukutanii achuma turre jechuudha bosona keessa guyyaa sadan kana jechuudha utuu waan tokko nyaatiin dhufeen asii nyaadhe jechuudhaan. An biraa dhufe ebboo harkarraa hiiki. Waraana oboo biraa jechuudha. Kan inni dhufee nyaadde har'a. Kanaafiyyuu propagandaan na fuufee achitti haasoo fi kan nuti asitti argine tokko miti jechuudha. Yeroo hin jedhu muka soofee baata jedha. Kan nuti dhufaafnu wajjin waliin argu dhukaasi. RBG nuti tokko baannu isaanii isin 4 baattu jechuudha. Sinaayiperiin akka kana argaan jira. Bireeniin akka kana. Nuti kilaashiidhaan tumnee sanaan booda warri lubbuun isaanii ba'e warri falate immoo harka laadhannee waa tokko hin goone nagummaa keenyaan kan warri dhufnee as jiru jechaadha. Kan madaallee jiraatu malee miidhaa nama kana ga'u hin geenye jechuudha. Kanaafuu nama amma kana iyyatu asiin jira jedhanii amma ganda Garanatti dabarsi warra amma dhufe gargaara. Lakkoofsa isaanii fudhadhu. Qellemirraa kaasee amma giraayii keessa baanee guyyaa sadaffaa bullu kanatti jabaadhaa jedhu malee namni achii gadi kana jedhu jiru jechuudha. Kanaafuu nuti harka keenyan kennannee nagummaadhaan as jirra. Ammas barbadaa'insa akkasii akka hin geggeessine. Namni saree isaallee bakkee keessatti hin gatu jechaadha. Mootummaa ta'e waan barbaadeen baafachuu danda'a jechaadha. Amma reeffi miseensa kana reeffi ilmaan Oromoo kun asumatti barbadaa'ee jira jechuudha. Kan oboo keessaa kan tokko du'e nagarre. Garuu kan akka saawwa maaliin itti nammeetti achitti dhumee jiru magaalaa keessa uummanni lamma ajeeffachuutti ga'eera jechuudha. Kanaafuu mootummaa kana abdatanii hojii kanatti xannee ta'anii hojjetanii umurii ofii gabaabsuun hojii bor waan barbaadan hojjetan yoo qabsaa'an kana duuka qabsaa'u yoo dhiisan immoo galanii maatii ofii biratti qabsaa'u yoo ta'u baate immoo gara biraatti deemanii waan biraa hojjetanii jiraachuudha malee nama madoo nama sa'aatii meeqa ciibsuudha jechuudha du'aa miti isa nafsiin saafuu danda'u hin hambisu jechuudha garuu asitti kun namoota amma faashaa godhatan kana argineerraa jechuudha asitti immoo kun soba immoo akkuma amma ijoolleen dubbatan sobota gurguddaa